Barsiisuun ijoollummaan dagatamnaan baay'een boodan qabamu ganama gadhiifamnaan maatii miti hawaasa miidha duraan deegamnaan. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha ma ba'd. Leenjiiteen taafuudhaaf heerumaa waa'ee akkamitti qaranii jiruu manaatti geennaa waliin barataa jedhu leenjii sanitti fufna. Barumsi keenya qardaa kun isa ka afuraffa'aati. Ka tokkoffaa keessatti fuuni rabbi biratti kabajaa gungeettu qabaa dubbanne. Ka lammataa keessatti murtiin fuudhaa hoo maalii dubbanne. Ka sadaffa'aa keessatti maaliif ilmi namaa fuudhaa dubbanne. Ka afuraffa'aa kana keessatti fuudha saniif akkamitti dargaggeessaaf shamarran keenya akkamitti qopheessinaa barannaa. Fuudha saniif jecha akkamitti ilmaan keenya qopheessinaa barumsa addaa kana keessatti horba'ee jedhe waliin barannaa. Qopheessinaan kun maal? Namni tokko waan jabduu takka hojjetuuf qophaa'uufii isa barbaachisa. Leenjii isa barbaachisa. Osoo leenjiin gahin lubbuun qophaa'uufii isa barbaachisa. Imala takka yoo biyya deema jettee in qophoofta. Waa bitattee qophooffattee baasaboora qollaallattee akka yeroo irra dhumateef kaallaaltee waan si barbaachisu viizaa yoo jiraate fudhattee tikita murattee waa hagam walitti if qopheessita bar guyyaa deemsaa san osoo hin ta'in san dura yeroo dheertuu qophoofta. Qopheen baanan san wanni tokko yoo qophoofte sii toltii sii laaftii gufuu isii keessa jirtus irraa goruu dandeetta. Yoo gufuun si mudattes obsuufii dandeetta. Yoo qophii malee ammoo ardhuma abboo kootu hin deemtaa galgalana biyya deemna kooyyoo sin jedhan si jabaatti. Bakka irraa qabattu hin beektu waan tokkollee wanni hunduu si harkaa walit jirti. Qophiin tun lubbuu ilma namaa qopheessu maaltu na eeggataa maaliif deemu jira. Wanni hunduu leenjii qabdin beeytani. Hojii takka yeroo seentu torbaan duraa san si leenjisan si qopheessan jechuu hojii san ati hojjechuu danda'uuf si qopheessan. Waan barbaachisu seera bakka sanii si garsiisanii rakkoo jirtu si himanii waan haga ati qabatuu qabdu si himanii hojiif si qopheessan jechuu. Qophaa'u waan tokkoof namni rakkoon mudatte osoo hin qophaa'in fuudhatti seenna heerumatti seenna. Hegar hiikan maal taatire rakkoo taati. Fakkeenyaaf boqonnaa deemna haa jennuume. Boqonnaa deemna jette waggaa tokko eega hojii hojjetteen booda ji'a tokko takka torbaan afur hayyama qabda. Torbaan afuran kana ilmaan kan keetti himtee warra keetti himtee biyya isaan deemuu jaalatan bashannana baay'ee qabdu biyya bareedduu wayii biyya san deemnan jettanii ji'a hagam dura saganteeffattanii tikayita murattanii waa hagam qopheeffattanii meeshaa hidhattanii namuu shaanxaa fi qopheeffatee gammadee namuu if qopheessee deema boqonnaa kanaaf. Silaa amma laalbee qanani silaa boqonnaan maaliif if qopheessuu kana barbaachifti boqonnaan. Wanni nama rakkisaa guddoon boqonnaa keessa hin jirtu wanni hojjetan hin jirtu wanni qananii. Akkasuma jabeenna le'eef if qopheessuu nama barbaachisa. Jabeennaaf if qopheessuu nama barbaachisa. Fakkeenyaaf qabsoo haa jennuume. Biyya teennaaf qabsaa'uu qabna, bilisaa'uu qabna. Gabrummaa fi cinqii fi hidhaaf rakkoo kana ofirraa kaasuu qabna jennee fakkeenyaaf kanaaf murteeffannee namni hangi tokko waan kanaaf nama qopheessuu qabna. Qophiin tun maal leenjii waan jedhamu kana asirraa fuutee nama kana naannoo moonaan leenjii jiru geessitee naannoo biyyoolaa geessitee achirraa biyyi seensiftee achirraa hidhachiiftee leenjiftee eegni qophaa'een booda waan hundaa barsiiftee garsiiftee hojiirra geetta. Leenjii kana keessatti namni kun waan deemuuf kana haalan itti amana, haalan jaalata, rakkoo isii keessa jirtu san duuba baadhatuudhaaf qophaawa jechuudha.
rakkoon ta dhawamuu taatu, ta beelamuu taatu, ta rakkatuu taatu, ta hidhamuu taatu, ta qabamuu taatu, ta ajjeeffamuu taatu. Wareega hagana guddaa kana hundaafuu qophaa'aa jechuu namni kun. Eegin akkas qophaa'ee waan baay'ee hojjechuu danda'a. Rakkoo ati qopheessiteef qofaa miti ta'ati ittiin himin hedduu inni firraa eegee keessa bahee dabruu danda'a jechuudha. Yoo fakkeenyaaf namni waan tokko osoo qophaa'in itti seene takka waan qophaa'eef malee waan birootti seene ni miidhama. Mee fakkeenyaaf warra lamaan san wal haa dabarfannu. Ijoollee nama 10 isin milkooftanii boqonnaa deemtan jetteeni ittiin ji'a hagam dura qophaa'anii if qopheessanii gammadanii shaanxaa fi fudhatanii dirree xiyyaara dhaqanii biyya boqonnaa san deemuuf tormaan sadiif. Ijoollee 10 ta biroo ammallee tunis nama 10 haa jennu. 10 ta biroo waa'ee biyyaatti haasofte, waa'ee qabsoo qabdu haasofte, waa'ee gabrummaan qabdu haasofte, waan gabri nu godhetti haasofte qabsoodhaaf ijaarte. Isaanis maal jedhan deemnee biyya keenyaaf qabsoofnee lubbuu teenyaaf waan qabnu hundaa wareegnaa jedhanii saniif qophaa'an. Maaliif qopheessan kun saniif qopheessan jechuudha. Kanaafuu lashii baay'ee isin barbaachisaa. Lashii baay'ee taphadhaa, galda'aa, karaatee seenaa, boksii seenaa, waan hedduu leenjii hedduu fudhadhaa jettaniini waggaa tokko leenjiirra turan. Leenjii bifarra turan. Qophaa'an jechuun afaan qalbiin qaamaan qophaa'an. Ijoollee tanaa bakka tokko isaan lamaan dirree xiyyaaraa dhufan. Tunis nama 10 boqonnaa niyyatanii deeman walquman qaban. Kunis nama 10 qabsoof deeman waggaa tokko qophaa'anii. Xayyaaraan kunis xayyaara addaa koree namni 10, tunis xayyaara nama 10 fuute, tunis nama 10 fuute. Garuu wanni argame dogoggorri karoorri imalaa ka kennameef xayyaara dirree lolaa deemtu sanii bakka bashannanatti kennameef. Xayyaara bakka bashannanaa deemtus bakka dirree lolatti kennameef. Dogoggoran haa jennu. Ijoollee bashannana deemtu kaan fidee dirree lolaa gubbaa geessee lafa diidaa xiqqoo takka laallatee achi gabbu'ee kunooti gaaraa seenaa jedhanii biraa baqate xayyaara. Yoo isaan jedhan kunoogaa waraanni xiqqaan tokko achi taa'ee eegu jira, waraana isin dhufa jedhaniini, waraanni kun dhufee qeebalee ijoollee tan baqateeni, yoo isaan xiqqoo baqatan diinni qaata dhufee bakka san weerare jalaa baqatanii ijoolleen kun waan kanaaf hin qophoofne bashannanaaf qophaa'ani. Rakkoo jirtu bartaafne hangam takka miidhamti ijoolleen tun beektu qiyaas malee miidhamti. Jiraachuu hin dandeettu xiqqollee baqaa halkan beelaa wanni nyaatan hin jirtu, bakka irra rafan hin jirtu, sodaa, lolaa, dhukkubaa nama dhukkubsatee, nama madaa'ee, nama rakkooti. Wama nama rifachiisaa malee waan nama gammachiisaa tokko hin jiru. Isaan ammoo saniif hin qophoofne rakkoon tana. Isaan waan biraatiif qophaa'an. Ijoolleen tun biyya loltee bilisoomsuu dandeetti. Biyya bilisoomsuu dhiisii tafiitiifuu nagaa arbahuu hin dandeettu. Lubbuu ifiituu tiksuu hin dandeettu. Tafiitiifuu nagaan irraa deebi'uu hin dandeettu waan biraa dhiisi. Ijoolleen tuunoota duraan waggaa tokko lolaaf qophooftee, waa hagam tolfattee, if ijaartee, waa hagam halkanii guyyaa gadoon mataa guuttee, haaloo baana jettee kanaan ijaaramtee deemtu tun fidanii bahara gubbatti gandaqan. Lafa bashannanaa, gaara koraan, lafa taphatan, waan taphatan, meeshaa taphatanii. Wanni kun tokkolleen hin ta'uuf, hin qophoofneef saniif. Bakka irraa eegaltuun beektu wanni tapha silaa waan nama dhibaatii miti, garuu wanni tokkolleen hin taatuuf. Maal saniif hin qophoofne isin? Meeshaa sanii tokkollee hin qabdu. Wama tokko waan sanii mala tokkollee hin qabdu. Wanni bishaan gubbaa taphatan waan bishaanii tokkollee hin qabdu. Wanni gaara koranii haada gaaraatiif waan gaaraan koran tokkollee hin qabdu. Wama takka hin qophoofneef jechuu isiin tanaaf.
warri kun lachuu ni miidhama. Wana jaba garta lachuu ni miidhama. Yoo ammoo duraan faallaa ta'uu baattee namuu bakka maluuf sanitti ergame hoo lachuu ni fayyadata. Ummata illee fayyada. Qophii jechuun hiikaa kana qabdi. Fuudhaaf namni tokko qophaa'uu qaba. Heerumaaf intalti takka qophaa'uu qabdi jechuudha. Qophiin hiikaa kana qabdi. Qophii jennee duuba bifa kamiin qopheessina lee? Waa sadii hin qopheessina. Qophii fuudhaa jecha sadii keessatti walitti qabnee gabaabsuu dandeenya. Tokkoffaa fuuni kun itti gaafatama beekii, itti gaafatama guddaa baadhatte beekii jennee tana mataa isaanii keessa guunnee akka fuuni itti gaafatama dirqama guddaa tokko ta'e fahamsiisuudhaan ijaarra. Tokkoffaa. Lammata hoo fuuni wareegaa. Fuuni wareegama baay'ee si barbaachisaa leenjifna. Sadaffaa fuudha keessa wal dhabbii guddoo jira. Wal dhabbii guddoo tana akkamitti wajjin jiraadha, akkamitti keessaa nagayaan galaa sirreeffatuu qabda. Sanirratti leenjifna jechuudha. Sanirratti qopheessina jechuudha. Waa sadeen kanarratti haa ilmaan keenya qopheessinu. Bal'inaan irra deebinee haalaan nuti duraatiin jala qabne maal jennee fuuni itti gaafatamaa mas'uulummaa wahii jira. Itti gaafatama dirqama. Itti gaafatamaa wahii si koree beeki. Waajiba si koree beeki. Haqa guddaa si koree beeki fuudhuudhaan. Fuuni qananii mafirrumaa namni qanani'ee bashannanee taphatee waan fedhe godhatu miti. Itti gaafatama. Yoo dur bakka feete bultu amma bakka feete buluu hin dandeettu. Mana kee buluu qabda. Yoo dur yeroo feete galtu amma yeroo feete galuu hin dandeettu. Yeroo on galuu qabda. Baroota jaba garta. Yoo dur yeroo feete hirriibaa kaatu amma yeroo feete hirriibaa ka'uu hin dandeettu. Duratti raftee ifirraa sa'a sagalitti hirriibaa kaata. Yoo hojiin kee gama guyyaa akka hojii deemtu taate yoo barumsaaf ganama ka ganamfatu hin ta'in keessatti intalti raftee ifirraa sa'a sagalitti hirriibaa kaati. Salaatee hirriba deebiti. Yeroo isiin mana ruumii fi keessaa gabbaatu haati si'ii waan hundayyuu qopheessitee mana bareechiftee faxuura qopheessitee wanni martuu kararra jirti. Guyyaa heerumteerraa sun hin jirtu. Tokko yoo dhiirsan kee sa'a torbatti ka hojii deemu taate sa'a 5tti hirriibaa ka'uus si qabata. Sa'a 5tti hirriibaa kaate mana kana qopheessite waan hundaa qopheessite buna isaatiif faxara isaa qopheessite waa hagam walirra keettee wanni hunduu karaa fi gubbaa jiraatu si barbaachisa. Itti gaafatamni kana gaa dirqama qaban wanni qananii qofaa miti dirqama guddaatti keessa jiru fuudha. Dirqama kana haa beeknu. Waa'ee dirqamaa kana keessatti rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatee kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi jedhe. Hundi keessanuu hujii Rabbi isinii kenne jedhe. Hujii isinii kenne sanirraa Rabbiin isin gaafatu jiraatanidha. Qormaata seentanii beekaa jechuudha. Ka qormaata isinirraa fuudhu ammoo eenyu? Rabbii guddaa. Kanaafuu qormaata Rabbii guddaa kanatti akka hin kufne ammaan irratti qophaa'aa jechuudha. Hundi keessanuu tiksaa jedhe tiksee. Hojjetaa jechuudha hojii qaba. Hujii waan itti kenne sanirraa Rabbiin guddaan gaafatu jiraata nama hundayyuu jedha. Rabbiin guddaan waan si kenne sanirraa si gaafatu jiraataa beekeedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Manarraa si gaafatanii, ilmarraa si gaafatanii, niitirraa si gaafatanii rizqii isaaniitiif, hojii isaaniitiif, barumsa isaaniitiif, nyaata isaaniitiif, dhugaatii isaaniitiif, uffata isaaniitiif waan kana hundarraa si gaafata Rabbiin. Kana hundayyuu akkamitti akka hin kufne qormaata Rabbii san akka hin kufne haa taanu jechuudha. Wanni namni osoo hin fuudhin takkaan heerumin dura yaadu takka fuuni qananii jaalala.
yoo jaalalti jiraatte wanni hunduu ifiin qajeeltiin isii miti. Jaalalti waan jabdu. Jaalala malee fuuni hin jabaata. Jiruu manaa deemuun jaalala malee ni jabaatti. Garuu jaalalti tun humna 35 utubaa 35 ka jiruun manaa irra dhaabatturraa takkaa beeki. Jaalalti takka 34 hafe. Yoo jaalala qabaatte wanni hunduu naa guutamte hin jedhini 35 keessaa takka argatte 34 taan walitti qabadhemu argadhemu mana kee keessa ni jirti moo hin jirtu irratti hojjetuun sirra jirti jechuudha. Yoo wanni 35tu wal gayuu baatte jaalala qofaa taate bakka dallansuun dhuftee jaalalti gabbuututti bakka lolli dhufee jaalalti gabbuututti walii kun mala addaan deemuu mala wal arrabsuun mala wal madeessuun mala waa hedduun mala jechuudha. Intalti yoo dhukkubsatte dhukkuba badaa jaalala qofaa yoo wanni taate jaalala achi dhumattee takkitti maan hiikee biraa deemuu mala. Isiinis akkasii wanni dhukkubsate yoo jaalala qofaa duraan taate wanni biraa ka dhoowwaa jaalala wajjiin kan jirre taate jaalalti dhumatte namtichaa dhukkubsate gattee biraa deemti. Yoo ammoo jaalala qofaa tahuu baatte wanni biraa hedduu wajjiin jiraatte hoo wal qabatanii waliif goggoganii wajjiin jiraatanii wajjiin rakkatanii wal dhaanatanii bifa sanii rakkatanii quufanii qanani'anii wajjiin jiraatan jechuudha. Jaalala qofaa miti duuba itti gaafatama wani. Itti gaafatamni sun ka rabbiin guddaan sirra kaa'e. Namuu hujii rabbiin guddaan isa gaafatu jira. Dhiiras rabbiin waa irra kaa'e, dubartis waa irra kaa'e qaba rabbiin. Dhiira fakkeenyaaf akka nyaachisuu, obaasuu, uffisuu, kiraa baasuu waan silaa barbaachisee mallaqa ta'e hunda guutuu. Isii ammoo waajib rabbiin guddaan irra kaa'e mana keessa tajaajilu, ilma quba qabaatu, dhirsa quba qabaatu mana keessa tajaajilu. Tokko mana keessaa hojjetaa tokko ammoo alaa hojjetee fidha jechuudha. Walii yoo dabalaman wal jabeessiti jechuudha. Yoo tokko hojii fi dhiise ammoo bakka sanii dhumti. Yoo namtichi hojii dhiisee hojjechuu hin danda'u hojiin hin jabaatti jedhee mana galee mootummaa waan taa kennitu jedhee taa'ee mootummaa eeggate jiruun baddee beeki. Yoo intalti abboo dalagadhu malee hin ta'u wamaa tanteetuun dangeetu tanteetuma anis dalagatuu qaba ka jettu taate manni miidhamee beeki. Hin dalagatiin hin jenne ammoo beekata. Yoo irra walii galanii rakkoo manarra fiduu baatte tajaajila hojii isiin maltu ka haraaman tahin ka amantiin islaamaan didiniif ka barsiiftuu ta'u uumana yaalaa hojjetu hojii gara biraa ka halwa afoonni biraa keessa hin jirre hojjetuu ni dandeetti. Garuu yoo dhiirsi jiraate mallaqni inni hojjetuun kun ka mana gayu taate maal gootee rakkatti. Isii yeroo tokkoon baatti yeroo tokkoon deetti teettee ilma fi kana waa barsiifatte isillee zikrii rabbii goote quraana rabbii baratte ifirraa qananii ta'e bareechifte mana keessa teettee ifirraa mana kana bareechifte teettee hoo santuura gaarii jechuudha. Ta'uu baattee hunda dalagattus rakkoon hin jirtu. Garuu mas'uulummaa jiraa beekaa wanni kun dirqama jira. Dirqama san haa guuttannu itti gaafatama jira. Itti gaafatamni sun itti gaafatama rabbiin guddaan nu gaafatu. Rabbiin nurra kaayettu nu gaafata. Rabbiin suuratul nisaa keessatti maal jedhee الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. رب سبحانه وتعالى الرجال إرتي قوامون على النساء دبرتي تجاجلا جدا. قوام جتشون نما تجاجل فانا رمتي نما كان قبق أباتو اتقافة من اللي كيس يجرو أمو اتقافة ما أسيد هجين كيس يجرو نما تكون تاعة تكوي إسا كان تجاجلا
كتجاجل سنين قوام على فلان جدا أبلو تجاجل يجو أبلو كنا كهدم يجو أبلو كنا قبق أبات يجو اتقافة مسافرتي ليرتكس قوام جدا ربي قوام ما كندو هجي هجتنا يجو قوام ما اتقافة ملي فرأت وجين قالوا اتقافة متاعني بلاشا منفرتني متي اتقافة منك يا ديم ميدي تدبين هجي هجتة هجي انفرأتك إسين فورا بافتة إسين سر رفته إسين سرتي وففتة بريتشفتة نياتشفتة قبستة نجاك نتفي والسلانة ما يعكسها هنديو وان بهيت هي منا كنا نفا هنديو أدوسي ولين ركن كسيم متافي أكبسين هنديو أتجسته اتقافة ما تجاجلا بفكنا فرأتك قوامون الرب مداجل إسيتا اتقافة ملك أباتا قرو تجاجلا وجه واسد دوبا اتقافتما توقفا بهي وانته مريو اتباسو يصير رومان ايجي اتو هورين قبدا باسو قبدا جريني اتقافتني كان كيتي بيك وان بهي ته من هنا كيسيا بشان هاتاتو الكتريك هاتاتو وان برا هاتاتو وان كرامنا هاتاتو وان سلامر باچسي من كنا ملك ابر باچسو ديو باسو سرتي واجبا بيك يسرتي واجبا لما سدفع تربية سنتي واجبة المكان كي كراجع رنت وديسون مدرسة جيستي مسجد جيستي إمارة جيستي لا تمرسيفتي أنا خير رنت تكستي كون واجبة كان كيدي إنت لو أنت نيتي أنت كراجع ري برسيفتي كراجع رنت جبيستي أمانتي ربي برسيفتي كسين إبادة ربنا جبات تقولون واجبة كان كيدي واجبة كانوا أصول ittiseen dura qophaa'uu fi qabna yoo kalee yeroo salaatti yeroo salaatuu baatte qofaan keessi gaafatee rabbiin maaliif salaatuu dhabde siin jedha yoo soomuu baatte rabbi maa soomuu dhabde siin jedha guyyaa fuuterraa ammoo rabbiin akkasiin jedhu maa soomuu dhabde niitiin danteetis maa soomuu dhabde siin jedha ما صوموا دبدي ما صلاة دبدي إلمي كان كي هو ما صلاة دبدي ربي سقافة قوى ما بانا تتركوا تقافة ما من كان بوتو ربي مداسك كنيجو من كان بوتو كرا غاري رتكسون دلك أما ربي مداسك ركايجو انت تسكسوا اتقافة ما قبتي اتقافة ما إرساء قبتي هكذا إرساء تكسيتي أجاج إرساء فرأتي إرسا غرموتاتي إرسا ولين دلقدي إرسا كان كاركارتي وان نديتم بلا دابتي وان هندانو غرموته في اتقافة مسيتي أكسو مانا كنغا همتو هندراتي ستي مانا بريكشفتي جبيسيتي والكافتي أكمان لكم بريدو ووتي أموان همتو ربي مدان نجاري هندا مانا كان راتي سندر كمسيتي أكسو إلمان كان جبيسيتي نياجبتي ووفتي برسيفتي جبيسيتي أمانا جبيسيتي كراغان نتي جبيسيتي أبا وجين قدسون اتقافة ما إسئيتيجو قرسي لما فقا إيغا فوني كون اتقافة ما قداف كيساك أبا برني فوني وريغا مبايي برباجي ساريكا يو وريغا من أرقمين فوني قرون قرو فوني قرون قرو انتلو انتلا هيرمتي المدلتي إيسو جنجيرات هوغرت بيك با يوريك ما دبرستي بيك يروها كم تفتمتي يروها كم عرفمتي يروها كم دانمتي يروها كم ميدمتي يروها كم وانا كسين لك عبد الرقواني وهجم كسلامنا كان إسي ديكسيسو أكم جروم مناتو إنديغ النيغوتي رجباتي وريغم ببانا كانيجو وريغم كنتي وريغم كنتي إرسا إفي كان قبضتي إلما دلتي إلما إفي كان قدفتي شو وريغما ليرتي سكس وريغما مدانا ورباج سفوني نمتي شدوران أصوم فودين دورا ملاك أتكاتو كباسون دندين وما نمان كني نكرت هل كني بيا بهيتو موابتا غمانا وباباسا غمانا وابتا غمانا وباباسا غمانا وابتا غمانا تيو أتلاتو ملاك إيسا براتو ما نفر
wareegama nu martu yeroo hagam geettu baasee waan kanaaf yaaddee halkan hagam bakka silaa lamni biraachisuun daa'ifii dhaqee wanni kun hunduu wareegama. Wareegamni kun yoo jiraate malee jiruun mana abadaa deemuu hin dandeettu beeki. Yookaan wareegamni gama lachuurraa jiraate isiinis if wareegde innis if wareege dubbiin bareeddee deemu. Yookaan ammoo jara lamaan keessaa tokkoof wareege tokko wareegne hin taphatu. Inni rankaani yoo marhammaatti ni qabu waan rankaani isiin ammoo wareega kee jirti. Yookaan faallaa fuuni wareegama yeroo garii fedhii tanteetirraa gabbuuta wareegamuudhaaf. Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu abbaan isaa karaa rabbii keessatti shahiida ta'e. Inni karaa rabbii keessatti duunaan dubra obboloowwanii hedduu dhiisee biraa du'e jaarsi. Mucaan dhiiraa isuma qofa. Haati dubra tanaan jirtu. Jaabir amma ijoollee dubraa tana akkamii guddisuu danda'a? Itti jabaate dubbiin. Waan murteeffate aboo fuudhee intala dubra tana na wajjin guddiftu ta akkanaa tana fuudhe jedhe. Jennaan inni nama dardaraati. Yoo intala dargaggeetti intala shamarran dhaqee fuudhe hariyaa dubra kanaa taatii guddisuu hin dandeettu. Yoos maal godhe intala isarra guddoo ta'a dhiirsan qabne. Tagannaan isarra guddoo ta dubra tana haadha taatee fi guddisuu dandeettu. Ta akkanaa tana dhaqee fuudhe. Guyyaa kan isa ka bareedu maasha Allah ka ifu arge Rasuulli alayhi salaatu wasallam. Maal Jaabir maaltu argame jennaan bar Rasuula Rabbii ni fuudhe jedheen. Akkam fuute jennaan intala akkanaa ta'e ijoollee qabdu akkanaa fuudhee bar jennaan. Abbootii nama dargaggeessaati intala sila heerumin maa fuudhuu dhabdee jedheen Rasuulli alayhi salaatu wasallam tasiin taphattu. Jennaan bar Rasuula Rabbii alayhi salaatu wasallam dhugaa dubbiin sila akkasuma lubbuun tiita bakka isan feetii garuu wareega baase jedhe. Wareegna baase maal obboloowwan kiyya ka dubraa ka Rabbiin abbaa isaanii irraa fudhate. Obboloowwan kiyya saniif fedhii tiyya guddoo san wareegee nama isaanii ta'u nama naa ta'u qofaa otoo hin ta'in ka isaanii ta'u barbaadadhee san fuudhe jedhe. Wareegama guddaa. Kanaafuu ilmaan keenya waan jennu nama fuudha barbaadu nama heeruma barbaadu waan jennu fuudha kana keessa wareegama guddaa jira. Wareegama kanaaf qophaa'uu qabdan. Yoo dhuga'aan fuuni keenya bakka nu haa ga'uu barbaadan wareegama guddaa dabarsuu barbaad qabdanii beekaa mana jettuun kana. Wareegamni kun egaa gama hedduun dhufa. Wareegama guddaa dabarsuu qabda fuudha gaarii dheeraa tokko argatuuf. Gorsi sadaffa'aa kan wal gorsinu wal dhabbii. Wal dhabbiin dhiirsaaf niitii gidduu jirtu eebii miti, salphinnaa miti, rakkoo miti, dhukkubaa miti, fayyaa. Fayyaa. Wal dhabbiin nu baannu kun wal dhabbii yaanni wal dhabu'uu, agartaa wal dhabu'uu, fedhii wal dhabu'uuti. Wal dhabbiin kun rakkoo jiraa nu agarsiiftu. Wal dhabbii malee waan ta'an wal dhabbiin jiraatuun barbaachisa. Wal dhabbiin gabbinna fiddi waa gabbifti malee waan laaffiftu waan balleessitu waa tolchiti malee. Wal dhabbiin waa tolchiti malee waan balleessitu. Kanaafuu maal barbaachisa? Gurbaa hundaanuu waan jennu niitiin tanteessii miti nama biraati. Nama biraa kan dhalate mana biratti guddate isii ta waggaa hagana geette dhaqxee fuute. Isiinis gurbaan kun nama haadha abbaan dhalanii ganda fi keessa guddatee gara biraa guddatee iska waggaa 20-30 ga'e dhufee si fuudhe. Maal nu barbaachisare isin lachuu nama kana akkuma inni jirutti qeebalii fudhadhu. Bakka jirtu nama taana. Nama kana jirjiiree akka ani fi fedhu godha hin jedhini akkuma inni jiru sanitti fudhadhu nama kana. Wanni jabtuun waa balleessaa hagana. Nama kana jirjiiree akka fi fedhe jirjiiree fudhadhamoo akkuma inni jiru sanitti fudhadhaa amma dubbiin. Akkuma inni jiru sanitti fudhadhu. Namni lama ka dhibbarraa dhibba waan hunda keessatti walii galu jiru. Addunyaa waan jiru beeku waan akkasii. Yoo dhibbarraa dhibba yaanni isaanii, fedhiin isaanii, dubbiin isaanii,
hirribni isaanii wanni hunduu dhibbarraa dhibba walii galee namni kun nama lamaa miti beekiyos nama tokko farqi hin dhabamte wanni isaan lamaan gargar baasaan jirtu jechuudha jiraatu qabde immoo isaan kun nama lama ta'uuf wanni nama lamaan kana gargar nuu baasa dubbii keessatti yaada keessatti agartaa keessatti fedhii keessatti argamuu qabdi yookaan nama lamaa miti nama tokko kana xumuruu qabda ati wanni guddoo gootumaa lama harka dhibbarraa hagam naaf niitiin tiyye walii gallaa dubbiin harka dhibbarraa hagam harka dhibbarraa 80 walii galtan waan guddoo maasha Allah dhibbarraa 70 walii galtan maasha Allah dhibbarraa 60 walii galtanis maasha Allah ati amma dhibbarraa 70 kana kaayadhu akkamit irratti ijaaraa yaalii godhi wanti gootumaan akkamit haga hafe itti dabalaa dubbiinamu dhibbarraa 70 kana fudhadhee alhamdulillah 30 narraa hafe kana akkamit irratti hojjedha akka ammallee diqqeessee gamana heddummeessu ooftee 80 ga'uu qabda 90 ga'uu qabda 95 ga'uu qabda dhibbarraa dhibban taatu ammoo wali kaleessuu qabda kanaafuu wal dhabbii jirtu kana akka balatte akka laalle laaffifnee akka laafatti laalle karaa laafa anaa hiiknu wanni kuwa mana hunda keessatti argamaa haa beeknu wal dhabbiin siif niitee jidduu amma argamtituun waan baddu'uu miti waan guddu'uu miti waan bakka hundatti argama waan mana hunda keessa jiraati akkami waa faanaan nabbahee waan rakkoon nabbahee waan uummata bira hin jirretti nu qabatee akka jettee mataaf hin dhukkubsine badii garii yoo nazaraa guddaa laalte atummaan kaayattee guddatuu mala yoo ammoo waan xiqqoo laalte xiqqaatu mala ila xiqqoo laali xiqqeessi rakkoo xiqqeessi malee guddisinati kanaafuu wal dhabbii dhiirsaaf niitii jidduu jirtu rabbiin guddaan nurraa haa xiqqeessu waliigaltee isaan jidduu jirtu rabbiin guddaan nu haa gabbisu jidduu teenya rabbiin nagaa gaarii haa kaayu waliigaltee gaarii haa kaayu afaan keenya rabbii walitti haa galchu yaada keenya rabbii walitti haa galchu fedhii keenya rabbii walitti haa galchu karaa rabbii irratti rabbiin guddaan nu kaayee hunda keenya gara rabbii irratti waliin nu galchee jannatu firdoos keessa waliin nu haa qabu barumsa keenya ka afuraffaa asitti xumurannee hanga barumsa shanaffaa keessa wal geennu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh ناني نملك السي دنيا ديني ركوبا لو والقافة إيافة كم توماني رحمة ما كيسناني نملك السي دنيا ديني ولي قلي دلو تفكي توني رحمة ما كيسناني نملك السي دنيا ديني بريكم كان ولي في عنو ولين يانو كم توماني رحمة ما كان كيديني نملك هسي دنيا ديني يا ربنا سكرنا كما تشوبي لماني رحمة ما كيسناني نملك هسي دنيا ديني درتكم ما دوني قوة إسلام جبسي قلبي أمة قري ونرد عن فكسي جد أمة إسلام هدوين جري كسي